Wanni ani isin gorsu an taquumuu lillaah, rabbumaa jecha xiqqo gad dhaabbattanii, nama lamallee taatanii, kophallee nam lamallee wal agartanii walitti hasaastanii, kophallee dhaabbattanii lubbuu teessanitti hasaastanii, tafakkura akka waa xiinxaltan isin ajaja jiin. Akka xiinxaltan, mee waa xiinxalaa, mee waa gallaalaa. Sa dhiiroo, maalitti jirra? Sayaa dhiiroo, garam deemaa jirra? Mee tafakkura godhaa, gad xiinxalaa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Garam deemaa jirra? Fa'eeyna tadhabuun? Akka hawaasatti, akka ummatatti, akka oollatti, akka maatitti garam deemaa jirra? Garri deemaa jirru kuni garuma milkiiti dhiiroo? Maal taane? Budaan nu nyaate moo balaa maaltu nutti bu'e? Akkamitti dharaa fi dhugaa adda baasuu dadhabne? Akkamitti gizee takkallee haqaaf dhaabbatuu dadhabne? Maaliif guyyuu ijoolleen teenya wal miidhuun, guyyuu ijoolleen teenya wal hidhuun, wal tumuun, wal ajjeesuun maaliif daangaa argatuu dadhabe? Ijoollee teenya maal taatan? Maaliif dubbii kanatti daangaa godhuu dadhabne? Rakkoo nama lamaa bal'ifnee rakkoo hawaasaa maaliif goona? Yoo rakkoolleen argamte, namni kun hundi nama tokko. Maaltu adda nu baasee gama gama wal lololchiisa? Rakkoon rakkoo walooti. Yoo furmaatatti goone maal qaba? Maaliif gama gama baanee wal finnaa? Yaa ijoolleetii, namni miira keessa jiru, namni yeroo kana amma miira aaraa keessa jiru, haasawni kiyya kunilleen akka isaan galle amana'an. Haa ta'u, cal'isuun narra hin jiru. Namni amma miira keessa jiru, miira hijaa keessa jiru, yoo miira harka kafalatu keessa namni jiru, haasawa kiyya kanallee akkamitti akka inni ilaalu Rabbuma tokkichaatu beeka. Haa ta'u, mee bayyanadhaa yaa ilmaan kiyya, mee bayyanadhaa mee.